magaalaa Laqamtee Duwwaa lamarraan dhufee maqaan koo immoo Dinqinesh Abdiisaa jedhama. Kanan as ba'eef immoo gaarummaa Waaqayyo naaf godhee dubbachuuf hin as ba'e. Kanan dubbadhaanii Waaqayyo oolmaa guddaa naa oolee dubbadhee fixuu hin danda'u. Har'a miti guyyaan isaan ga'u rifeensa mataa koo irra caala waan baay'ee naa godhe naa Waaqayyo lafa kanarratti waa maxinnoo waan lamatuun dubbadha keessaati. Ji'oottan darban keessaa kaleen koo baay'ee na dhukkuba ture danda'ee lafa amman hin ejjennetti ture. Gara bitaa kanadha ittiin ciisuu hin danda'u yeroon ittiin ciisu waan fanadda'uuf jedhu natti fakkaata. Nan ilaala jedhee yoon ittiin ciisee dhoo'ee waan na keessaa lafa bu'uuf jedhu fakkaata ture. Abbaa mul'ataa lallabanii fixanii sagantaa xumuraa irratti namoota hidhamanii jiranii rakkoo adda addaatiin qabamanii hidhamanii jiranii keessa deemeen itti bu'a Waaqayyo natti maa jira jedhanii achumaan sagantaa dhumaa irratti keessa deemanii namootatti bubbu'u ture. Yeroon itti bu'u waan akka elektiriikiitu walitti isaan buta achumaan immoo hiikamatta'aaf jedhu ture abbaa mul'ataa. Achumaan keessa deemanii itti bubbu'u ture baay'ee na dhukkuba hammanaan kan hin jedhamne. Yeroo na dhukkubu sanatti gartokkoon koo kuni akkuma bishaanii na dilallaa'a keessumaa jilba kooti oliif luqqeettuun koo kuni utuu waraaname nan dhaga'u ture nama tokkotti Waaqayyumatti maan deema malee danda'een fuudhu na harkifama lafa amman kaasuu dadhabutti ture. Achumaan keessa naanna'anii itti bu'anii turanii Waaqayyoon jedha nan agartu achi anoo naman itti madhu sin qabu si malee homaa hin qabu suman eeggadha suman abdadhaan jedhan ture. Keessa naanna'anii namootatti bu'aa turanii gatiitti koo gara bitaa kanatti si'a sadii na bu'u ture. Yeroo isaan si'a sadii natti bu'an sanatti waanuma akka cabbii wayitu narratti lafa dha'ee achumaan of wallaalee nan kufeen ture. Achi gangaladhee kufee yeroo lafaa kan waan tokko na keessan jiru nan fayyee cheekiin godha gaafa akkas qaqqabu nan dhikoo na dhagaa fayyaa koon ture isa kana Waaqayyoon naa galateeffadha. Hallelujah. Waaqayyo sabattalatti dhukkuba badoocha nama keessaa fuudhu kana ammayyuu dabalaatiin ilshaati Waaqayyoon galateeffadha. Torban sadii har'aa immoo sanumatti dabalee fayyee burraaqa gooftaa koo galateeffadha utuun hojii koo hojjetadhu. Torban sadii har'aa ijji koo sana dura na qabama naannooma torbee sadii ji'a ta'a. Ija koon na qabame amma immoo ija kootiin natti dhufa. Ija koo baay'ee na dhukkuba na oosisa xiyyoonsa akka waan mimmin itti dibameerra jiru yookiin immoo akka waan marzii wayii na tuqee na guba na oosisa na waraana keessasaa yeroo na waraanu achi indii mata ture mimmaan dhangalaasa isa mimmaan dhangalaasu irratti immoo na guba akka abidda waan akka waarri jirbii wayiitu irra na mara ture argeellee waa dubbisu amma dadhabutti ture kanaan irratti hojjedhu kompiitara. Danda'een barreessu yoo naqee kompiitaricha ilaalu akka dhiigana dhangala'aa mimmaan koo keessa bakka dadhabeeraan kana booddeen danda'u dheeni obboleettiin koo tokko jirti isheetti laadheerraan siqan ture. Ati miidhameera ijji kee mana yaalaa deemi bakka ijji kee tabalaasha'eera naan jedhu ture. In tabalaasha'u Yesuus jira inni agartuu naa laate akkamitti diinatti kennan jedhan ture. Halkan jimaata sana boo'aan ture. Ijoolleen koos maaliif of ilaalta mana yaalaa dhaqinaan jedhu. Ishiin jedha malee gaaf tokko nadhe achi jimaata galgala boo'aa turen Waaqayyo agartuu kootti bu'ee ijji kee argeera ani hin beeku nagarree natti dhiistaa cal jettaa isa agartuu kootti bu'ee irree kee jabaa sana itti naa buusiin hin bu'ee kadhan ture. Abbaan mul'ataa utuu lallabanii lallaba gidduun dhaabanii namoota lama waamu ture na dursanii namoonni sun as ba'anii fayyanii deebi'u ture. Anaanoo nan agartuu koo maal jettan jedha ture. Namni agartuu keessi oosisu. Namni agartuu keessi oosisu jedhu ture hin xumurre isaanii tu sanarraba isaaniirraan xumuriin ana waan ta'eef fiigeen ba'e kan akka koo jiraatanis yoo jiraatan nan dursadeen fiigeen ba'e gaafan fiigee as ba'u akkati jaamtuufidha hin jaamtu ati naan jedhu ture mul'ata koon immoo hin jaamta kan jedhamuun argan ture ati hin jaamtodhanii harka isaanii mirgaa kana gaafa agartuu korra akkas kaa'anii waanuma bakakkaa wayi sammuu kootti lafa dha'ee na urgufe akkas nan kerkeree. Boleessi koo na bukkee dhaabata nan jabaadheen dhaabadhe edda harka isaanii agartuu korra kaa'an hin jaamtu ati akka jaamtuuf ture hin jaamtu ati jedhanii harka isaanii narraa kaasanii bishaan dibataa gaafa jakootti naqanii dub jedheen kufee ayyaanni ta'e narra bu'e achi gaafan ka'u hinni boo'us hinni na waraanus hinni na oosisus gab narraa jedhe fayyina addaan naaf ta'e Waaqayyo. Hallelujah. Sajama balusa docha demsi
baasu isa hidhaa hiiku waaqayyo ammayyuu dabalee galateeffamu waaqayyoon galateeffadhaafi. Oolmaa waaqayyoo baaseen fixuani umurii koo guutuu ta'a seenaan koo lafa kanarratti geddarame maqaan koo asitti haara'e utuu waaqayyo abbaa mul'ata anaaf dibeen kaafne ta'e anatu du'eera yoon iddoon awwaala koon jiru maaloo dabalaa waaqayyoon naa galateeffadha. Inaaffii diinni narratti hojjetudha kun hundumtiyyuu amma namiti kan dhugaa ba'u waaqayyoof jireenya koodha uffannaa koodha qaama kootu dhugaa ba'aa deema kanaaf naa galateeffadha. Hallelujah. Waaqayyoon dabalaa daddabalaa waaqasa guddaa waaqasa waan hundumaa nama hojjechuu danda'u kana galateeffadha. Anaaf ta'e isa gooftaan koo naa godhe inaafee na tuttuqa na tuttuquun diina immoo naan gara barruu gooftaa irratti na buta malee waa tokko nan godhu isa kana naa ta'eef guddisaa waaqayyoon naa galateeffadha. Ulfinesh tola isaan jedhama. Magaalaa Naqamtee ganda Duwwaa lamarraan dhufe waaqayyo oolmaa gurguddaa naa oollaan dhuga boomsaaf as ba'e. Waaqayyo maqaan isaa bara baraan eebbifamu waan baay'ee naaf godhe. Gaafa naddana dhufe dhukkubsachaan dhufe aadaan dhufe rakkadhee yoomee natti dukkanaa'een dhufe lafti sinaa bari'an seenee har'a ga'ee jiraadhee maqaa waaqayyoo nan dhaas jedhee sees yaadees hin beeku. Waaqayyo waan hundumaa naaf godhee nama ga'aa godhee nama galataa godhee iddoo kana na dhaabuusaaf nan eebbisa waaqa koo. Gaafan dhufee dhukkuba dhiibbaa dhiigaan na dhukkuba ture humnaa ol na dhukkuba halkanis guyyaas du'aadhuma kooti danda'ee baalaansii koo eeggadhee hin deemu suutuma jedheen gadi taa'ee abidda qabsiifadha malee waan tokko godhachuu hin danda'u ture. Bishaan dibataa irratti yeroo dheeraadhaa fi ji'a lamaaf abbaa mul'ataa keenya irratti nuuf kadhatanii bishaan dibataa kanaan ni dhukkubsatu hin fayyaa inni hidhame hin hiikama milikkita garaagaraatiin keessaa ba'a dhukkubni kuni. Namni hundumtuu hin fayyaa warri dhibee garaagaraa qaban jedhanii irratti nuuf kadhachaa turanii bishaan dibataa sana naa hanqaaqsuudhaaf naannoo ji'a lamaa hamma kadhatamu kana gidduutti anaan dhukkuba hamma humna du'aatiin na qabee na dhukkuba ture. Halkan kana mataa siree koo dura naannaa miilla jala naannaa mana keessa naannaa bula waaqayyoo har'aan na ga'ee kanaan nan ajjeesu ofumaan dhama'iniin jedha diina kootti nan dhaadadha. Utuu kana jennu guyyaan bishaan dibataa kun hin ga'ee as baanee toora qabannee gaafa dhaabannu buqqisaatii dhugaa jedhanii utuun dhugin duraa warri dhiibbaa dhiigaa qabdanii hin dhuginaa mataa keessan walakkaatti dhangalaafadhaa jedhaniitu dubbatu ture. Maaloo yaa waaqayyo yeroon taa'ee iddoon taa'ee ka'ullee kufuudhaaf as ba'uu dadhaba. Yoo nadda nagee yoo inuman fayyaa na biraa hafta deebi'ee taa'umsa kanarra dhukkuba kanaan hin taa'u jedhee seexanatti biyya lafaatti xonqaayetti dhaadachaan dhufe bishaan dibataa kana yeroon isaa buqqisamee jedhaa jedhamee gaafa lakkaa'amu bishaan dibataa qaxxalamaan mataa kootti nan naqadhee warri kaan hin dhuganii warra kaan of wallaalchisuudhaan warra kaan balaqqabsiisuudhaan gaggabsee keessaa ba'a dhukkubni dhibeen garaagaraa jedhanii dubbachaa turan. Yeroon ofitti naqee kaasee of wallaalean nan kufe dhaqee gajjallaa sanatti achi ka'ee gaafa nobbaroomti tokkoyyuu narra hin jiru maqaa waaqayyo haa eebbifamu. Battala isaan ofitti naqaa warri dhiibbaa dhiigaa qabdan ofirratti naqaa warri kaan immoo dhugaa jedhanii battala sanatti dhukkubni keessanii kun narra hin jiru gahee obbaree harki koo dhanni koo miilli koo duddi koo mataan koo hundumtuu nagaadha. Achi ka'ee ol jedhee gad jedhee barbaadeen nabee namni inni kaan of wallaalee ciisan inni kaan balaqqamee achuma gidduu jira. Ani garuu ka'een ofirraa dhabee waaqayyoon naa galateeffadha. Haleluuyaa waaqayyoon dabalaa daddabalaa galateeffadhaa. Ergasiiti waan gochaa hin turre ergasiiti waan gochaa turte. Gad jedhee ol jedhee deemee ba'ee galee aduu keessan deemuun ture. Iddoo namni wacuun dhaabadduun ture gabaayee gagalgalaayee 11 booddeen dhaqadha malee. Namni iyyuu nama baay'ee natti fakkaata ija koo dura dhiigan namara ture gaafa sanaa kaasee qulqulluudha fayyaan ta'e. Dukkana keessan galaa hir'uun qabaa dadhabbiin qabaa. Kara eenyuyyuu gargaarsan qabu kara waaqayyoo malee waaqayyoo akkas naan jedha. Salphina kee ulfinatti darbitee si argu. Salphina sitti argisiiseenii si jalaa dhoksee ulfinatti si baasa naan jedhe. Ibsaallee hin qabu bishaanillee hin qabu.
bara koo hundumaa balbala namaa dhaabadhee nan koo akka bishaan karadha ibsaan yoo cite ibsaan naan deebi'u ture waaqayyo gufuu miilla abbaa mul'ataan buqqisee mana natti ijaaree bishaanis ibsaas balbala koo boroo koo dhaabe waaqayyo naa galateeffadha. Hallelujah, waaqayyo ammayyuu dabalee naa eebbifamu. Sadukkana namaa ibsu isa balbala namaa dhaabbatanii kadhachuu nama oolchu. Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Ulaagaa na guuchisee kallattii hundumaani. Annaabbadhee argamee dhuguma jiraadhee qixxee hiriyaa koo moofaffadhee iyyuu dhaabadha jedheen beeku. Nama haaraa na godhe utuu gara naana dhiibanii gara siina dhiibanii du'a koo eeganii dhokatanii mul'atanii utuu na adamsanii kiyyoo isaanii jalaa baase waaqayyo. Humna naaf ta'e dibee abbaa mul'ataa koo naa kaasee harrallee miilla isaanii jala taa'ee jilba isaaniitti hirkadhee maaddiitti taa'ee biddeena nyaadha. Biddeenuu nyaadheen beeku nan nyaadha jedhee herregeen beeku. Garuu waaqayyotu mana haaraa natti ijaare nagaa haaraan keessa koo guute gammachuu haaraan keessa koo guute. Hallelujah! Iddoo waan hundumaa naa dhaabate misiraachoo haaraa naaf qaba ergan dhufee miilli koo as ejjete balbala kee galatan dhaabeedha. Dunkaana gaddaa balbala sasiin mormuun dhaabeedha. Dhukkubana keessaa funaanee biddaan gubee bidda bara baraan gubee rakkina hiyyummaa gadhee na jilbeenfachiisuuf harka na laachisuuf ka'e hin gubee waaqayyotu godhee waaqayyoon naa eebbe. Waa'ee isaaniitiif ammayyuu daballee daddaballee waaqayyoon hin galateeffanna.